Abo baga baga waamicha keenya kabajanii waamicha keenya kan deemisa magaalaatii fi baadiyyaa addaan baasu irratti nuuf argamtan. Amma takkaan du'aa irra isinii buusa. Aamin jaa. Rabbi isin haa milkeessu. Aamin. Aamin likkitti aamin jaati laa sii kanaan shakka. Du'aan teetun beekadhooti. Ee beekadho. Rabbi isin haa milkeessu. Aamin. Isin haa milkeessu. Aamin. Jimuma keenya kana laal hi dooraalatti rabbi nu haa jijjiiru. Aamin. Dooraalatti jimaa kan gartaami? Laa jimaa kana. Dooraalatti rabbi nu haa jijjiiru. Aamin. Awa rabbi nu haa milkeessu. Aamin. Isiis haa milkeessu. Aamin. Isaas haa milkeessu. Aamin. Isiis haa milkeessu. Aamin. Isaas haa milkeessu. Aamin. Isiis haa milkeessu. Aamin. Buufaddaa kiyya kanaas rabbi haa milkeessu. Aamin. Duundaa walumaan rabbi haa milkeessu. Aamin. Rabbi haa milkeessu. Aamin. Rabbi haa milkeessu. Aamin. Jaartillee taaree dhaqqabne rabbi nu haa kennu. Aamin. Jaartillee taaree dhaqqabne rabbi nu haa kennu. Aamin. Ee dhiirallee galaa shamarran keenya kanaaf ka addaa ka bebbereedaa ka sijaaraa ittiin aarsine ka isii hin aarsine ka isii hin daarsine awa rabbi itti haa kennu. Aamin. Nullee halaal taaree tan qabne lummuxii bareedduu akkanaa tana ilaal waa akkana shaasha lummuxii akkanaa tana rabbi nu haa kennu. Aamin. Rabbi nu haa kennu. Rabbi nu haa kennu. Haa kennu rabbi rabbi lizzat. Haqqi subhaana rabbi kajan. Akkasisa? Haqqi subhaana rabbika? Haq kakannu rabbii guddaadha. Haqqi subhaana rabbika. Rabbi izzat. رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا عزيز يا كريم يا الله كما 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 شاشا جاga aho aho mirqaana ga يا ربي كما ga itti nu fufaadha. Yaa hombolchaa keenya. No maal jette yaa. Du'aayin teessun silaa bareedduma. Torra magaalaa san keessa nuu makakaa. Du'aa warra magaalaatiin keessa godha. Ee. Wallaahi doobiroon teenya tun naga dhuga baanti. Wayyaa rabbii kiyya. Du'aayi du'aayi warra magaalaa niin godha doobiroo teenya. Niin godhaa isin jee du'aayi warra magaalaa niin beeka isinuu bar akka warra baadiyyaa tattaa'uuf jirtan akka doobiroo baantu akka warra magaalaa taa'ame akka warra magaalaa taa'i. Eekaa warri magaalaa akkana taa'a bar. Ee warri magaalaa akkana shaashaa jeeta akka warra magaalaa taa'a doobiroo teenya dhu. Hai kunoo dhuftee jirti. Kunoo taaree tan qabne tan irree bujeessan. Kunoo dhuftee jirti. Areeddi wayii qabdi? Koo taa'i. Taa'i taa'i sumaan. Kunoo areedan qabdu du'aan qeebalamte. Areeda ni qabdaame? Areedan qabdu Allah Allah Allah. Aboo amma gaa dubbiin taate gaa. Du'aa illee takka warra magaalaa takka warra magaalaa gunjo. Ilaal rabbi isin haa milkeessu. Aamin. Isin haa milkeessu. Aamin. Doo biroo aamin jii kaati. Maali? Ma isiin nuun jeemiga? Haa. Aamin jii doo biroo. Doo biroo aamin jii. Aamin jii. Rabbi isin haa milkeessu. Aamin. Nuu isin haa milkeessu. Isin haa milkeessu. Du'aayin magaalaa fi baadiyyatti illee godhatan tanuma akkanaa tana kaaboo. Amte rabbi nurraa haa qeebalu jenneetuma kanaa jechuudha. Rabbi nurraa haa qeebalu. Eega akkas jette egaa mee eenyuutu deemicha warra magaalaa nu garsiise? Deemicha warra magaalaatii fi deemicha warra baadiyyaa. Arraan tana adda baafna kana teenye. Deemicha warra magaalaa deemicha warra baadiyyaati. Kan nuti goonu jechuudha arraan. Nama eenyu mee deemicha warra magaalaa nu garsiise? Doobiroo nu garsiisa moo? Doobiroo fi waziira. Waziira waziiraan nu garsiisa moo? Dabbeen nu garsiisa moo? Waziira. Qanqalloon nu garsiisa moo? Laal amma. Tan amma filanna. Jara kana keessa. Waziira. Mee waziira. Hayya! Waziira waziira deemicha warra magaalaa nu garsiise. Ka baadiyyaa nu garsiise. Ka warra magaalaa. Ka warra magaalaa nu garsiise. Haa? Amma deemicha warra magaalaa asumaaf as gidduutti deemtee nu garsiiste. Akaanuma kana achi deemte. Ol kaata amma. Kee nu garsiise deemicha warra magaalaa. Mee akkamitti deema magaalaan warri magaalaa? Teessa maaliiti kun? Kana deemicha warra magaalaa. Maa qofalta deemicha warra magaalaatii miti kun. Haa deemicha warra baadiyyaa nu garsiise. Hin beektu? Koottaa bakka ati deemichuma tokkollee hin beektu. Taa'i hoogga taa'i deemicha warra magaalaa hin beektu. Waziiraan deemicha baadiyyaa hin beektu. Deemicha akkam deemte duuba? Yoo lachuutu hin beekne. Kam deemtame? Takka hin beektu. Magaalaa hin beektu. Baadiyyaa hin beektu. Eenyu nu garsiise mee? Dabbee. Dabbe. Ahoo mee dabbe deemicha warra magaalaa laa. Mee eenyu nu garsiise deemicha warra magaalaa? Mee nu garsiise keessumaan akkana achi deemi laa. Mee deemicha warra magaalaa? Kunoo. A a a a a a. Isii beekaa deemichi warra magaalaa haa warra baadiyyaa nu garsiise. Kanaaf ka wanta tam taa'i taa'i nu gar ahoo bareeda. Qanqalloo yoo jiqa. Isin kun guutuun deemichi keessan deemicha adda addaa yaatan. Akkuma dabbeen deemicha warra magaalaatii fi deemicha warra baadiyyaa shaashaa nu gootee nu garsiifteetti Isillee maqaa irraa qanqalloo Deemicha bakuleen kun deemu mee inni akka inni itti deemu nu garsiisa bakuleen akka itti deemu bakultichi keenya kun mee akkamitti deeme inni kun mee akkamitti adeem mee asumaan akkanuma deem asumaan suutuma ol deeme akkamitti deema bakultichi keenya kun deem akkatti harka babbala haala haala taa'i bakka taa'i taa'i bakul akkasuma deemta bakultichi Akkasumatti hin deeme. Akkasuma deemta Akkasumatti hin deeme. Waaqa deemicha bakultichaa deemicha barree jira deemicha warra magaalaatii fi baadiyyaa kan addaan nu baase kana. Ammaan tana daawwattoonni keenya illee tattaa'ee nu laalu jira. Mee qancaroo ol ka'ee deemicha tunnee nu agarsiisu. Deemicha tunnee keenya kana nu agarsiisu akka inni itti deemu. Har'a deemichuma namaa kana bakka laalla akka inni itti deemu deemicha tunnee akka itti nu agarsiisu. Qancaroo qancaroo mee ol ka'ee nu agarsiisu deemicha tunnee mee akkamitti deeme inni kun? Akkana deema? Bareeda. Tunne dhugama dhuga baana. Style dhugaadha. Dhuguma? Dhuga dhuga. Ati akkasitti deemta? Akkana moo? Akkana deemta? Bakka akkas saayinumaa taatee dhuga. Hayyee gaa hordoftoota daawwattoota keenya chaanala Boonsaa TV warri taatan hundi keessanuu qophii bashannanaa deemicha magaalaa fi baadiyyaa addaan baasuu irratti asitti argamnee jira daawwattoonni keenya kun hundi keenyaa'u tattaanii kunoo isiniif waan babbareedan dabarsaa jiranii jechuudha. Namni koo yaada qabu komantii jala nuu kannadhu komantii jala nuu barreessi yaada qabdi jechuudha. Kana egaa hin taane hoo har'a sagantaan ta'e jetun sagantaa deemichaatiimi hoo taate kanurraa qamaa. Aboo kombolcha. Yoo dabbee teenya maal jette? Nuti fi deemicha warra magaalaa si garsiifne. Eewwa. Ati ol ka'ee nu garsiisa amma boo. Hamaalitti si garsiisa? Ha warra magaalaa ka baadiyyaatti illee. Amma ana kuttanii? Eessi kun. Takka kombolcha dabartanii? Haa isin isin garsiisa dabbee waan dabbeen jette numaan godhan. Waan dabbee fi doobiroo fi qanqalloo guutuun nu hin jaan. Awoo numaan godha bakka. Deemicha warra magaalaan si garsiisa? Ka warra magaalaa? Ka baadiyyaa illee walumaan. Ka baadiyyaati na laalaa bakka. Ka warri magaalaa akkana deema laa. Akkana deema deemicha Aboo warra bareeda magaalaa. akkam? Hin taane yoo? Hin taane? Ka baadiyyaa deema. Ka warra baadiyyaatiin deema amma? Ka warra baadiyyaa moo? Hai aboo osoo baadiyyaatti deemtu irra jetta. Sirra jette? Sila. Ati warra baadiyyaa deemuun beektu laa akkana irra jette laa. Deemicha warra magaalaa deemnaan hin jenneeti? Hai ka warra magaalaa deemtu jetta ka baadiyyaa osoo deemtu narraa hojjetta. Bakka namumarra jetta ka baadiyyaan. Hai. Deemicha dhalaa warra magaalaa. Hai deemicha dhalaa warra baadiyyaatiin deema. Deemicha manguddootiin isin garsiisa amma. Deemicha manguddoo. Atuun beektu deemicha kee ka hogguu magaalaa dheetu deemtuu fi ka hogguu baadiyyaa keessa deemtu sana adda nuu baasime daafi gaarra. Kan hogguu magaalaa deemu. Daafi daafi nu garsiisa. Labbaa tana deemme deem mee mee. Ka warra magaalaati kun. Ka warri magaalaa akka laafa Fadisoo akka ka warri magaalaa akka deema akka gisee magaalaa akkasi deemta. Haa ka warra baadiyyaa hogguu baadiyyaa dheetu. Hogguu akkana deemta na eeggadhu haa duuba hooy na dhowwu deemta taa'i taa'i. Hayyee gaa hordoftoota chaanala keenya Boonsaa TV warri taatan hundi keessanuu baga qophii teenya taarraa bashannanaa tana keessatti nuuf argamtan isiniin jecha ammaan tana gaa qophiin nuti asirraa isin dabarsaa jirru hundi hundi namaa kun akka isin gammachiise abdii guutuun irraa qabaa jechuudha. Mee takka warra as tattaa'ee qophii tana isinii dabarsu jiru kana maqaa isaanii reefuun tan hoggaa isaan asirraa dubbatan isiniin galee na fakkaatti warri hordoftoota chaanala Boonsaa TV warri taatan hundi keessanii maqaa isaaniitiin takka takkatti hundi isaanii isinii dhawa. Laali isiin tun isiin tun maal jaaniin waziiraa jaaniin waziiraa waziiraa laa gurbattiin kun kan mataa isaa asiin ol magarsee jiru kun tunnee jaaniin tunnoo tunnee jaaniin tunnee maqaan isaa kun maqaan isaa tun laa kunoo isiin tun maqaan isii qanqalloo jaaniin qanqalloodha isiin tun jechuudha. Isiin tun jechuudha taasiin mallaa qabdu tun qanqalloodha. Laa kunoo inni kun maqaan isaa Qancaroo jaaniin. Maqaan isaa Qancaroodha. Hayyee gaa daawwattoota keenya gaa nurraan ifatina gaa jara kan hundaa gana isin himu teenya maqaa isaanii. Kun maqaan isaa Qancaroo. Ammoo isiin tun laal biicuu tun biicuu akkana teessu tun tamma gaggejettee kofalte tun. Maqaan isii maali? Maqaan isii maqaan isii Doobiroo jaaniin. Maqaan isii Doobiroo. Ammoo kun maqaan isaa Bakulee jaaniin. Kun maqaan isaa kana cinatti argamu kun maqaan isaa Bakuleedha jechuudha. Ammoo intalti na biraan teessu ta areeda hin qabne tun Dabbee. maqaan isii eenyu? Dabbee. Dabbeedha maqaan isii. Maqaan isii Dabbeedha. Egaa qophii bashannanaa keenya kana irratti warri argamtan hundi keessanuu daawwattoonni chaanala keenya Boonsaa TV warri akka tattaa'ee nu laalu kanaan mee isin maal jechuu barbaaddan? Subscribe. Sabiskiraabii? Sababa kun maal jedha? Sabiskiraayib jechuun beektooti? Mee sabiskiraayib ji? Subscribe. Mee sabiskiraayib ji? Subscribe. Ay, yaa daawwattoota keenya egaa irra laayina niin qabsiisa. Sabiskiraayib jechuun beeku baquleen keenya kun. Baquleen keenya kun sabiskiraayib jechuu hin danda'u waan taateef mee sabiskiraayib ji? Subscribe. Hin taane sabiskiraayibii. Subscribe. Sabiskiraayibii. Subscribe. Jiika saba kulee keenya maal taate? Laa sabiskiraayib laayik sheer nuuf godhaa ji. Subscribe. Laa sabiskiraayib laayik sheer nuuf godhaa ji. Subscribe. Share. Like. Ayyee gaa daawwattoota keenya gaa teeknika bakuleerraa nu qonnamee hanga bakuleen keenya sirreeffatu gaa wajjumamee karaa bakulee keenyaas hin dabarsina. Sabiskiraayibii. Subscribe. Maal ta'e bakulee maaluma. Sabiskiraayibii. Subscribe. Sabiskiraayibii. Subscribe. Eewwaa bakuleen keenya sirreeffatee jira gaa daawwattoota keenya. Sabiskiraayibii. Subscribe. Hayya isa kun mucaan sabbe haa jaa maali hoo sabiskiraayib jiika. Hin jenne subscribe. Ol fuudhii akka daawwattoonni keenya dhagootti sabiskiraayibii. Subscribe. Sabiskiraayib. Aboo wallaale gaan. Ji ji aboo wallaale hin jiinga bakulee bakulee akkas hin jiinga sabiskiraayibii. Subscribe. Nice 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 jette sabiskiraayibii. Subscribe. Sabiskiraayib like share nuuf godhaa. Ji Wanti ni dummeessin. hin dammeessine jiika sabiskiraayib like share nuuf godhaa. Sabiskiraayib like share nuuf godhaa. Subscribe. Haa Share like nu godha. sabiskiraayib like share nuuf godhaa. Subscribe. Haa Share. Share jiika shaayii jetta. Bara si shaayii ja. Qalbii shaayii bira jira gaa bakulee keenya gaa irra laayinaa daawwattoota keenya. Qalbiitu shaayii bira jira bakulee kanaaf shaayii ja. Hogguu share jaan shaayiidha ja. Sabiskiraayib like share nuuf godhaadhaa ji. Subscribe. Sabiskiraayib like share nuuf godhaa. Subscribe. Share like nu godha. Amma wayyeessite daawwattoota keenya sagantaa asirra qabanne tan akka itti gammaddan abdii guutuu isinirraa qabna. Warri sagantaa teenya tana laalee ka'aaru yoo jiraattes komantii nuu barreessa irraa gorfamna waan taateef ammoo kan itti gammadu komantii jala nu kaa'an isiniin ja'a. Hayyi daawwattootaa fi hordoftoota chaanala Boonsaa TV warri taatan hundi keessanuu sagantaa teenya xumurree jirra asumarra baay baay isiniin jenna.